الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه الحادي إلى جناته وإحسانه، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن التصدق عن الميت بأي نوع من أنواع الصدقة. Beekaa obboleeyyan kiyya, karaa feetaniinuu bakka barbaaddaniinuu yoo ka sadaqaa gootan ta'e, nama keessan nama du'e irraa sawaabni waan sanii nama san bira in gaya. وأن الصدقة عنه وقت الدفن فلم يرد فيه دليل من الشرع. Wayta inni du'e horii qallaan, birrii qoonnaan yookaan waan biraatu dalayna jechuun shari'aa islaamaatirraa in dhufne. فالأفضل التصدق عنه من غير تحديد لوقت معين. صدقة waytiin nama du'e irraa godhamu yeroon qabu. Nu akka aadaa keenyaatitti guyyaa gaafa torbaanii qabri ijaarama, gaafa sadaqa godhama. Kun shari'aa rabbiititti waan jiraatiimi. Qabri ijaarullee waan biraa, guyyaan eeganii sadaqatullee waan biraat. Sadaqaan nama du'ee guyyaan qabu. Waytuma ati barbaadde ol kaatee eega nafseen keessaa baatirraa haga gaafa si keessaa baatutitti sadaqatuu hin dandeetta. Ji'aan hin murtaayu, torbaniin hin murtaayu, bultii 40n hin murtaayu, ji'a 6n hin murtaayu, waggaan naanna'ee hin murtaayu, yookaan hagasii asittuyyuu sa'aatiilleen hin murtaayu. Waytuma barbaadde ol kaatee nama kee ka addunyaarraa deeme sadaqaa irraa goota. الصدقة بأنواعها عن الموتى من الأهل والأحباب مستحبة وليست واجبة. Akkasuma ammallee sadaqaan nama du'e irraa godhamu sunnaa malee, warra kee ka jaalattu, haadha abbaa kee, fira keetirraa sadaqaanatti sadaqattu sunnaa malee waajibaa miti. وتدخل في أعمال البر بالوالدين بعد موتهما. Yoo haadha abbaa keetii sadaqaa goote, haa luqmaa takka taatu, firii timiraa takkatti haa taatu, bishaan nama haa obaaftu, dalagaa gaarii ati haadha abbaa keetitti eega si biraa deemanii ati itti dalayderraayyi. Yoo haadha abbaa ufiiti sadaqaan godhin, namni kun waajiba balleessin. Guyyaa gaafa torbaanii wayta qabriin ijaaramtu horiin qalleef jechuun wanni nama wal komachiisa homaan jiran. Gurbaan guyyaa barbaade shiroon godhee waa qalee akka barbaadetti haadha abbaa ufiitirraa sadaqaa godha. Kun aadaa keenna. عباد الله، إذا مات العبد فقد انقطع عن العمل ولم يبق له إلا ما يعمله أقاربه. Namni yoo du'e dalagaan isaa irraa cite. Waan ati dalaydeettu dalagaa isaati. Qur'aana rabbiitiif hadiisa rasuulaa keessallee wanni sawaabni isaa hin gayame jedhamee lakkaayame tokko sadaqaa amma dubbanne kana. ثانيا قضاء دينه. Lammaffaa gatii ambaa ka isarra jiru ka inni fuudhee biraa deeme irraa kafalutu irraa kafalama. فعن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه. نفس مؤمنة rarraafamtuu je'an gatii isirra jiruun حتى يقضى عنه، haga irraa kafalamutti je'an. Wanni irraa kafalan suni duniyaa inni dhiisee biraa deeme irraa kafalanii, ilmi isaa, abbaan isaa isarraa kafalee, yookaan namnummaan biraatuyyuu irraa fuudhee, gatiin ambaata namarra jirtu yoo inni fuudhee deeme irraa kafaluun dirqama. Cadaabaa jannatallee isaan murtaa'u irraa kafalamu malee. فعن سلمة ابن الأكوع قال: أتي بجنازة ليصلي عليها النبي صلى الله عليه وسلم. جنازة وهي قاف وهي في دنجا haa صلاة مجاني رسول صلاة. قال: هل عليه من دين؟ Gatiin ambaa irra jiraa je'anii gaafatan. Rasuulli in jiru je'aniin irratti salaatan. ثم أتي بجنازة أخرى. أما اللي جنازة برات رفمين فدن، جنازة برا gatii ambaa qabaa je'anii gaafatan. قال: نعم، إن qaba jennaan، قال: صلوا على صاحبكم. Waahila keessan irratti salaataa je'an. Imaamnin salaatu nama gatii ambaa osoo qabu beekan du'e irrattiin salaatu rasuullin didan. قال أبو قتادة: علي دينه يا رسول الله. Gatiin isaa narra jira. Inni irraa qulqullu, natu itti gaafatama jedhe sahaabaa keessa abbaan Qataadaa. Qaala fasallaa calayh, Rasuulli irratti salaatan duuba janaazaa. Thaalithan ilwafaa'u binadhrih, sadaffaa wanni nama du'etti dalaganii eegasii sawaabni waan sanii isaa galu yoo nadriin isarra jiraate, wayta jiru yoo silata seenee waan san argatee, osoo eega argatee osoon kafalin yoo ka du'u taate, dirqama waan san isarraa kafalan. فعن ابن عباس أن امرأة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، انتلت وهي رسولتي الأفتجر ابن عباس، فقالت أكن جئت: إن أمي نذرت أن تحج، هاتتي حجو نذري قوتيا، فماتت قبل أن تحج، أفأحج عنها؟ Osoon hajjin hajjii san ka nadrii san osoon guutin duute, irra hajjaa jennaan, qaala na'am, hujjii canhaa, ee irraa hajji, haatet irraa hajji je'aniin. Ara'ayti law kaana calaa ummiki daynun akunti qaadiyatah? Mee si odeeffadha, osoo haati tee gatii ambaa qabaatte irraan kafaltuu je'aniin. Qaalat na'amin kafala jette. Faqaala iqdu llaha alladhii lah, Rabbillee kafalaa kaa gatii inni namarraa qabu yoo firri keessan du'e. فإن الله أحق بالوفاء، رب كن اللي قتين إسا كفلمون قوتمون حقا يجانين. وذلك فيما إذا كان نذر طاعة، yoo nadriin suni nadrii xaa'aa waan khayrii dalagani. Yoo nadrii macsiyaa taate, kafaltiin immoo hin jiru. Gaafatamuu qaba, beekamuu qaba namni keenna wayin nadriin isarra jiraan. رابعا قضاء الصيام عن، afraffaa wanni yoo dalagan isa bira gayu, sooma qabaate yoo sooman du'e, soomni sun isarraa kafalama. فعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Namni du'e haala soomni isarra jiruun, nama fira isaattu isarraa sooma je'an. وقال ابن عثيمين: وهذا ليس على سبيل الوجوب بل الاستحباب. إن صوم ولي إرا صوما كني درقما متي سنوما جد ابن عثيمين. Yoo waliyyiin sooma dhabee ka adada guyyaatiin miskiina tokkollee irraa nyaachisu tahe, irraa baya je'a. Soomni isa gubbaa jiru kuni sooma kaffaaraa kakakuu haa taatu ka yookaa waan biraatu haa tayu, yookaa ka nadrii silata sooma akkana sooma yoo jedhellee, akkasuma sooma waajibaa yoo osoo Ramadaana keessa karaa deemee yookaa dhukkubsatee guyyaa wahii isarra jiraate yoo ka du'u ta'e, waliyyi itti aanu santu isarraa sooma. Yoo soomuu baate, adada guyyaatiin nama miskiinaa tokko irraa nyaachisa je'a. خامسا الحج والعمرة، shanaffaan wanni yoo nama du'e dalaganii thawaabni isaa eegasii galu hajjiidha, cumraa fa'a. فعن ابن عباس قالت: جاءت امرأة من خثعم، intalti wahii biyya Khafcam jedhamurraa dhufteya. فقالت: يا رسول الله، akkana jette: إن فريضة الله على عباده في الحج، waajibni Rabbiin keenna gabroota isaa irra kaaye hajjii keessatti، أدركت أبي شيخا كبيرا، abbaa isaa dulloome ka yaabbiin dandeenye waajibni dhaqqabde jetteen, soo deemee hajjii dhaquun dandayu. أفأحج عنه؟ Irraa hajjaahii jetteen, anta wayyaa qabu, anta fayyaan qabu. قال نعم، ee abbeetirraa hajji jedhaniin, eega inni dulloomee yaabbirra taa'ee hajjuun dandeenye. وذلك في حجة الوداع، kun حجة الوداع keessatti. Maarri maal argisiisa jedha amiira Sancaaniin hadiifni kuni? Namni yoo dulloome, yoo fayyaan isarraa ka ijibbaatamu tahe, yoo duniyaa qabaate, hajjiin isarraan kufu. Nama fayyaa qabutu, namni dhibeen itti hin jirre ka duraan hajje, nama hajjii dadhabe sanirraa hajjaya. Akkasuma namni osoo duniyaa qabu hajjii osoon hajjii yoo du'e, ilmi isaa, niitiin isaa yookaan obboleessi isaa, namni isatti aanu nama sanirraa niyyate ka duraan hajjii godhe, nama sanirraa hajjii godhan. Duniyaa isaattu isaa gaye, osoo jiru hajjii dhabee osoon hajjiin biraa deeme, wantoota kana shari'aan Islaamaa nama du'e bira hin gaha jedhee lakkaahe. Obboleeyyan kiyya، عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه.. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن ترحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، صراط الله الذي أنعمت عليهم، صراط الله الذي أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.